teessee sanuu hidhaa teessee. Olaa cabsin bootis olaa namaa cabsin. Maal dhagee? Gara kanamatti fidee. Waan fedhee fide maaltu Bishaan keessatti. Aarifoon maal ka'e? Moolii tolfattan inni Yoo gadhiisi reesii maal taate? Inni ibsan miskiina. Egaa. Miskiinummaa didde eega naa himuu didde wallaahi sirraa hin dalaga likkittiin sirraa dalaga Narraa daleetaa ijjee. likkittiin sirraa Narraa dalaga. daleetaa ijjee. Nyaa guyyaa mee nyaataa fi dhugaatii dhabaan akkana sirraa dalaga. Niin ta'a. Waan rabbi naa qoodoo hin daba. Taa'uu feetaami? Taa'uu fe'e. Taa'e. Siifin dalagaa taa'e. Akkam na godhuu deemti dhiiroo. Akkaan si godhuu taa'u ni beekaa taa'e. Na hidhattee na kaa'atteeti. Kollee nu qaxaqqattee na nyaachuu deemti saa. Jaartee aarifootiin itti fakkaadde. Amma aadaa akkamatti ofirraa ifamee hidhaa kan kana na hidhatte hin baafadhaan ganaa jiraan. Siyaapuu eenyumaan narraa eeyyaka. Kabajaadha. Haa firraa hiita. Akkam na godhuu deemtu? Siin lula haa. Akkam Du'aa godhuu ta'e. deemtu? Isee dhugaa agarte. Hordoftoota hawwimtoota kiyyoon barbareedha. Gubattee nagarree namni gubatee agaree ibiddaan taphata jedhu. Barbaree na oluu deemta? Udduutee ittiin sina. Barbaree natti oluu deemta? Udduutee ittiin sina kabajaayyuu naa hin ta'e naa hin ta'e. Barbaree natti oluu deemta? Wayyaa meeqamiin taa'ee jira. Barbaree miti udduutee ittiin barbaree si oolu. Barbaree natti oluu deemta? Udduutee ittiin si oolu deema Maayee. udduutee ittiin. Dhiiteetiin gara galchaa hiika. Maal waan ati dhiittee gara galcha. Natti asitti. Siyaa'uun ulaate ulattu siyaa'uun wanta akkana na goote barbaree dandeette. Sitti qaate kun waan xiqqaadha. Dhugaa hin ta'e nama siin deemtu. Dhugaa himuu baannaa wanni ati siin takka hin jirtu. Yalla. Yalla. Maaliin hima inni buqqam? Ilmoon taarifootiin miti. Waan naa himsisi. Waan namni nuu Waan hime. naa himsisi. Ati maaltu dina si taabe? Mee wanni si taabe maal? Wanni si taabe maal? Akka feete nu godhe har'a. Maallaqa duruun sharafattanii holqee fidda fudhattan. Kottu. Duruun biyya dhaqee. Ah. Dhugaa jirtu. Habiibti. Miila kan hundaan si guba kabajaan. Na gubda. Ibidda Kana keessa amma baata. ablee tan ibidda kaayeti Na guggu. si gubu Na guggu. kabajaan. Na guggu. Kabajaa. Kabajaa. Kabajaa An dhalaadha jee. An dhalaadha jee. Kabajaa tu Kabajaa dila. wallaaltee. Ma utaal teessee sanuu hidhaa teessee. Intalli niyyiin afaan galuu qabate dhalaadha. Ibidda kana afaan siin kaayin. Ibidda kana afaan naa keessa. Ibidda kana afaan naa keessa. Barbara illee siin gubduusa. Ulachuu turte duraan barte. Duraanii bare hoo si bare. Si barbaree namatti uluu ture. Dhalaa qofte haa. Udduun naqanii. Dhalaa qofte. Qaanyi garuu udduu si naqee miidiyaa irra sin baasu malee silaa udduu si naqanii takka Udduu maal na naqe? Tasii argatte san tasii argate si bitte san silaan arge. Hudduutiin qaccee dibatee qabee. Sittuu rigisu. Yaa. Sittuu rigisu. Jabduudha san. Sittuu rigisu. Wanni himuu diddeefuu sin deeftu lubbu si baafti. Lubbu na baastu. Saniif himuu diddeetu. Inta dhugaa himiinarraa mana kanaa deem. Hin deemu na gadhiis. Dhufummaas yaa'ina godha. Hin deemu. Tolfattanii jirtani. Hin deemu. Eenyu? Eenyu? Hin ban. Ati maaltu si fide zaa kana booda dhuftaatee wayiin godhu jira. Abbaa mana keetiif. Bishaan naa fidi faa. Abbaa mana keetiif. Olaa cabsin bootis olaa namaa cabsin. Maal dhagee? Us. Maaltu si fidee waati deem bishaan naa fidi koo kan bishaan hin fedhe siin jenne sagalee maali? Maaltu siin gee sagalee? Intal gattaa'e maal gattaa'e gattaa'e Maal ati qoy? maal agartu Maal taate? maal ta'uu Maal godhu jirti? waan hin fedheen godhu Isiin maal taate duba harka nama hidhu gara kanamatti fidee. waan fedhee fide maaltu siin Bishaan gee waati? keessatti. Aarifoon maal ka'e? Mooli tolfatanii ne Yoo gadhiisire isii maal taate? Inni Isii miskiina maal maal? taate? Miskiina. Egaa. Miskiinummaa maal beektu? Miskiinummaa si. Duuba ati isii maal taate? Isii maal si gooti fakkeenyaaf? Maali wallaati obbole. Ilmoo hojii barbaannettee na fiddee mana kanatti. Ilmoo Hiniidhaa fi barbeera nama jiru. Dhugaa isii himsifnaan Ilmoon ilmoo baafattee akka fuudhanii beekate. baa haati ilmoo haadhaa miti ilmoodha ilmoo fuudhanii baafatan maal ani maal irraa na taabdan ani dhugaa jirtu hin ta'e waa hedduu jiru ammallee himtu malee asii gadi. Wanni feete haa jiraattu isii maaltu si galche? Narraa gabbee. Isii maal isii maal Ani barra eettee obboleessa qaba. Yaa akhi waan akkana irraa dhiisu. Sin galchuu gabbee. Yaa akhi miskiina kana godhi kaate. Miskiinni jiru gabbee akkaan fedheen jira. Anta gubu jiru antu namaa miti. Tamam mana keessa nama Narraa gabbee akkaan fedheen godhanii qalmaatu siin ga'e. Miyyoo taa'ee gisi Warri siyyuu haana dhiisu baatanii. Warri As siyyuu keessaa dhuma akka if jala si baata. As bulchu keessaa dhuma baata. Tuu kana sirraa hin dalagaa. Narraa gabbee. Yaa akhi bineeldonni nama Sirraa hin dalagaa dhageessa. Narraa gabbee ati maaltu siin ga'e haa taatu. Gatteessee Haa taatu. fincaata. Dhalaan akka xiyyaa Akkuma gatteessee fincaatu barbaadde Tamam isii dhaa miti tama akkas gosa Ani barbaadde. nama ani isaanii miti warri na godhu jiru. Anna irraa Siyyuu narraa achi gabbee. Isii godhi bara isii maal si Narraa godhi isii gabbee. godhi. Waan feete. Isii miskiina maal si godhi? Miskiina. Eega. Warri wal mari'atanii filmii kan dhigu jiran ka isumaan yaa himtu. Barbaadde dureetti filmii. Aboo leeltee yaa himtu ka hojii jiranii. Maal si godhi? Narraa gabbee. Hojii Maaliif himtu? dalagaa. Atis hojii jirta? Wajjira osoo hin ta'in Ee. isii miti ta qabdee himsisiisuu qabdu nama biraati malee isii. Atis walumaan jirta haa. Waliin jirta? Eeqa. Namatti himsisiisuu Maal qabu san jechuun eega yaa'ii beekte. miskiina kana mana Atummaanu qabdee kana godhu maal fakkaata dubbiin? nama san eega beekte atummaanu naan himtu re. Atummaa naan himtu? Eeqa. Yoon siime kam godhu? Akkam godhumu Eh. anuun hin beeka. Yallaa isirraa eegayyee. Narraa gabbee ammaa. Isirraa eega. Maafiin hiikaami gabbee haa. Yaa akhi eebbi namoota si dhufte kanatti dachii irra si Haanayi haanayi jiruu si wajjii jalaalam gafa salam dalagaa oolu tana fayidaa sanii Sin roon narraa gabbee. Sii taa'e maal agarsiis taa'e sii taa'e. Narraa gabbee. Irraa eegamu Inni kun narraa gabbee. Sunu barbare nama oltee waa itti Barbaree yaa qabsan. fayyaan qaba. Ati fayyaa qabu. Barbare bishaan keessatti Hayya mana maraas deebi qaama. Inni buutee narraa gabbee. Taa'e kan nurraa taa'e. Sayyaan eebbi namaa taate qoy dubbii nama dhageessuti. Harka nama itti gijee kana godhu. Ati narraa achi deem kaamaal. Nama nafa hin qabneetu Aybii hin jirtu narraa deem ichi hin deem. Nama nafa hin qabneetu harka nama hidhattee kana nama godha. Irraa inni haadhi. Mishinaanni noo maali maal maal kee waan taate bisi. Maal keeti? Eh. Duba isii osoo hin taane bobeetu yoo kanatti ta'e inni yommuu haadha kana Ni eeyyama maaltu siin ga'e. Kana xaawrii kun. Ee haala gabbee haana gaafatanii fagaadhu asii akkas akkasii nu hojii sin gaafan. Karaa hojii sin Ee gaafa. gabbee fagaadhu deemneen. Yoo barbaadetti fagaadhu malee hayyee miskiina kana godhin itti gaddisiisa. Hai maaltu siin ga'eeti? Ati maal siin ga'e? Antu gubachuutti hin jira naan Kana ga'e sababa qabdati. naan ga'e egaa gubachuutti hin jira Anaa miti gabbee. itti rakkatus. Tarakkadhu deem barbaadde tarakkadhu kaawwee siidha. Galtee? Deem irraa gabbee. Aboo irraa inni haadha. Na dhiisi inni deem. Aboo irraa deemu kalaas. Yoo tumuu barbaadde malee deemu. Na tumta. Boo bika akkasuma turtaa miti eeggadhu karaa inni haadha kana godhataa miti. Hai mucaa keetii jechaa na tumta. Ilmoonii fi bikka irraa deemtu hin beekne jechaa ta'e dhiigarraa fuudhannaan sii dheessanii jechaa na tumta. Tanaa jechaas na tumta. Nama itti akkana godhee. Eeniin godhe narraa gabbee narraa gabbee. Hayyee ani sin tumuuti irraa hayyee. Gashiin haatimaatu siin geeyu. Akkamiin Itti ani hin lafeetiin fidee bar. Akkamiin ani hin geenye. Akkamumatti Mana kiyya keessa kana nama duba nama fete kan. fagaadhuu siin jee bar Ati kan fagaadhu wajjin gaafa. barbaadde deemboon raachi. Ayyaana immoo kabajaa fi godhi. Kabajaa Eeyyee maal? kabajaa fi godhi waan akka taphisiisu. Maaltu siin geeyu ati maal si galche? Maal si galchee? Garaan siin danda'u. Laa maaltu maal si galchee shuqula kana keessatti? Maaltu si galche? Eh, Maal waan fedhan taatisi? dalaganii, waan fedhan Waan fedhan haa dalaganii maal Eh, ilaaleeti? waan fedhan Asuma ilaalee erga waan fedhan dalaganii. Maallaqa Maal gootee? Dhugaa jirtutti gaamma ilmoon biyyaa miti ilmoon taarikootii miti jette. Ilmoon Nuti maallaqa ee fudhannee maaltu siin geenaan jette. Eete teeti. Bageetti irraa kalaas. Yaa gootuma keessaa ittiin baadha geesse. Nama naata shacha jiru kan irraa hiikataa itti deemu jira. Haasiita shattuuti anaatti gaafatama irraa kalaas. Maatti gaafatamte. Waan barbaade waan hundaa anaatti gaafatama irraa. Ati yoo narraa deemte maal ta'a? Maal isaa deemamte irraa kamatu bidii maal kana waltame. Narraa gabbee deemte lafeetiin fide. Yoo gadi kan raajee bidii maal kana. Hai leeshu irraa taa'ooti. Rakki deemboo yaa himaa taate ee bidati. Way mana kana mana keessa nama dhanii nama taata. Anaatti gaafatama jallaa irraa jiru. Barbaade nama gaafatama. Haati kalaas. Itti. Maal itti siif Ilmoo hojii barbaannettee na bitte. Duuba hayyee ilmoo hojii barbaadnettee fiddee ilmoo sana barbaaddu isii ta'e kana kutaate. Bagaan godhe egaa himta dhugaa jirtu. Duuba ibsuun maal hin Tanuma dhugaa? barbaadan qab fide himta dhugaa jirtu. Okay himtee dhugaa mii maal godhu dandeessa maal fiduu? Waan hin fedheen godha. Maal fiduu dandeessa? Waa hunda. Bishaan dhugeettee Ilmoo fayyina fidda. keessa Waan keessa bishaan ta'u. raffiftee mana kanatti bishaan dhugeettee bishaan giseen dhugee wallaalee. Intallu safaan galee qabe. Haa na dawita. Sirraa hin dalagu. Na dawita. Gaduma baata yaa. Akhirri keessa waan nama baasuu eegalte maal ta'a? Gaduma baata. Kanaafuu jinni si jiraate yeroo rakkate. Jinniin si jirti siira isa guuttee jirti jinniin. Ati qaalaa bakka irraa deemtu hin beekne tiyya ilmoo tiyya jee qoma. Boo bikkaan fedhe Kanama yaa ilmoo fi kun keessa miti yookaan siin galchuun kana godhe maal taate fayyaan qabdu yoo fayyaan qabna akka mana qaademi maal taate iyyaattu xiqqishollee Fayyaa nagee hin qaba. Si tolee deemu jira malee. maal taate Jinniin isa keessa jirti. Nurraas boo maal taate namni nagee bar waan namni namni bar nagee agartee miti miskiina qabee waan ta'e nu godhu yoo dandeesse agartee miti Ijatti Abbaa wannan godhu. Naa maaltu siin gee. Harakaata kana haadhiisi. Harakaata kanaati maali maal ta'eeti siin? Nama malee waan kiyyaame. Bakka maasii galchuu haa. Yeroo kana si ilaallatee gabbaadha. Mana kee keessaa miti gabbaata. Gabbaata. Eenyu cufa? Gabbaata. Manuma kee keessa na Haa yaa bitee akka nama tumtuu si Gabbaata. Atuu garaa qabda. Kanaan namatu mala. Kanaa miti. Ee akka kan nama tumu garuu xiinoo baafteeti kana dareeddee miti. Maali kun firaasha si fakkaate? Tamaama jee tolchitee. Dhalaa akka xiyyaatu mun dadhabu. Haa deemtu iyyee maaliis. Maalees deem. Akka Haa madre- deemtu. Basiitu batanatti haa deemtu. Akka madre- Ayya kanatti xibsi na godhachuu feete. Eebsiin godha. Xibsi. Ati deem kaa kararraa dhuftetti Eetiin deeman. bakka feetetti deemta haa. Waliin nu dhiisii deem kaa dhalaa bar namni kun. Hin tuquu deem. Saxoo shallee yaadda jitu. Hin deem hin tuquu deem. Aboo taayyaa fi eeggidha siif irra jalaati wani kana kuni taayi. Itti dhiisa kaa bakka bakka bakkaan itti godha bakka dabte. Anammoo. Ee bakkaa si godha. Isiin masaanuu hin taane haadha ilmoo hin taane kana keessa maal qabdi isiin dura. Maaltu isii Masaalota galche? Akka nama takka Maaltu isii galche? Maalumaa isii galchee? Isumarraa na shakku jirtaa waan biraatii miti. Yoo barbaade fakkeenyaaf nama bira abbaa waan kana Waan bira isaan goota haasawwan mata. takka namni fideenaa fideenaa. Waan fedhe yoo isaan illee ni gaafatamuu jira kaa isii miti. Baddee jirti fudha wal dhabamsiisanii bira filmiin jalaa. Isii miti kun isii miskiina. Gaafadha haa. Isii Antuma miskiina karaatti godhu manaa hidhamee kararraa hidhamee qabanutti beekan. Namooti sii nuti naan gadhiisuu qabda gaa. Maaf hin gadhiisu? Abbaan Akkatti abbaa himsiisa. dhimmaa abbaa dhimmaa san qabu qabda malee. Maa abbaan dhimmaa moo abbaan dhimmaa oolmaan filmii kana dhiqaniitti baafatan. Tadalee iddoo nama biraati. Tamaaf yoo ta'ellee Ni beektaa nama dalagantu. ni beektaami. Eh. Beekoo sun akka dubbiin jettutti siimuu jira. Baay'ee. Abbaan dalage nama biraati. Ati deemu mucaa kee barbaade amma. Mucaa kee barbaade. Beekaa. Osoo nama mana kana keessatti hiittee waa godhu jirtu hin deemee mucaa barbaadan. Beekaa deemu. Akkam yaaddisati? Mucaa aadaa fudhatee badee jedhee barbaadde dhufa. Yaa akhi dubbii kana irraa dhiisite. Naaf isii wajji barbaanna. Ol gaafannee waan jiru wajji barbaanna. Kanaan si hojii barbaada. Taarraa sii booda. Ammoo mucaan hojii Nagii barbaadettee laffa'in immoo naan haala jette. godhu. Ee haratti wanta godhini maal mucaan barbaadettee nagii laffa'in naan jette mucaan. Sun filmiidha. Filmiin dhumatee dhiisi naan jette. Filmiin dhumate. Ee kunoo. Tamaam ana gaafataan. Ma gaafadhu kaayyaa siin Si tuumee biratti hin dhugaadha. gaafadhu anaa kopha gaafadhu. Kopha gaafatta? Ee kophatti hin gaafadhu. Maali ati bishaan si obaasanii ka dhugaa siimsi ka dhugaa isaan biratti himuu Kanaan dandeenye. siifuun himuu qaba. Yoo jiraattee siifuun himuu qaba. Maali bishaan maal qabu Kana bishaan daran maal qabu sirraa maal dalagaa qabu? dhageesse Maali narraa ree? dalayte. Kana daran yoo nan sirraa dalagee narraa dalayte. Na hiika. Hayyee. Ammoo Ati fayyaa ana Mana na bitattee na obaastee dhiirummaa Maali keessa. harka mana keessa? Dhukkubsi hin jaanne harka. Yaa harka mana keessa. Silaa fayyaa qabattee kana. Isin fayyaa Fayyaan qabne kun isin fayyaa qabne. Takiniina nama kennitee barbara namatti ooltu. Biyya nama gurguru. Sanuu kaameeraa kaatee xiqqisho illee hin qaanfattu. Maal Kaameraan barbaachisuudha? kaadhee ba'anii fedheen kaadhe maalumaa siin giyoo. Ati maalumaa si rakkisee Ati bari zaaba tokko keessa hin jirtu mmee. Si saba keessa jira. Ee ka bikka fedhanii fidanii itti akkana jimiti ee haa numa jiru zaaba tokko keessa hin jiraniif tu barate. Waan hin Isaanii beekne hojii waan sin galchine. Walumaanuu filmii keessanii walumaanuu filmiin irra dhiqu jirtan. Filmi sirra dhiqu jirre. Akkas. Akka dibeetu. Maaltu si lolchiisa ree si hojjetu? Duba nama mana kana keessatti hiitee kana godhan maal taati? Ma bagaan godhe Ilma yoo si hojii godhe barbaadna ilma kottaa miskiina jeetti si jala Akkamitti deemu mana ilaalan kun? miskiina siraa ta'e si jalan deemu mana si jalan ka'u. Akkamitti mana ilaalan? Si laallatu. Akkamitti ilaalan? Ana tokko battee beeka. Maaltu si galchee oolu? Duraanota duraanota booda gubata. Maaltu si gubu jira isaati? Waan fedheen na gubu. Na gubba dhufti. Yoo fakkeenyaaf ilmaan tijaa ilmoo aarifoo tijaanii kaatee dhufte maaltu si galche? Ana keetti Ilmoo deetii miqaa nama waan sirraa wal mari'atanii sin dhufan. Tanamaa yoo taate iyyee tanamaa yoo taate yommuu maaltu si galche? Tanamaa ta'a. Eh. Tanamaa diqaalaa namaa fidanii maallaqaan sirraa fudhatanii ree ani rafee waan inni itti lafee fide. Ta maallaqa haftee jirti yeroo ammaa. Bilaashitti ilmoo namaa maali kadhataa taate hagandi hundi fidee sirra guddifatu haa. Ilmoo Dhaluun beektu ati hin dandeessu. dhaluun danda'e. Duba maalirree? Kala tanamaa. Tanamaa yoo taate yoo maaltu si naqee? Tanamaatiin guddifatu. Maali ati misiyoomi moo OM dha? Yoo inni dha. Yoo inni taanaan mana ijaarradhu mana guddaadha haa si fide wali qabaniiti. Kanuma kala kanatti haftee. Natti hin fidan. Natti hin fide. Wayii si fide hin fidan malee. Natti naafi ati osoo hojii jirru hin fidan ka. Wayii ajaa'iba. Jaartii biraa sii qabu sittaa fidanii malee. Ta biraatiin fuute maal jiru? Fuudhi. Amma gabbee fuudhi. Haa ammaa odee. Ammoo irraa gattaa ka dubbii irraa dhiise maal tana? Ilmaa mudhii morma hidhattee huccuu mudhiitti hidhattee sanuu wanni harakaata guutuu hin jirtu. Arafaan jiru kai deemu haati manaa fi isiin akka wal faamnu wal faamnu akka wal beeynutti. Waliin faamnu na hidhattee reefu waliin faamnu tuutu tuuti malee gartee miti. Ilmaan ofii ijjota. Ilmoo nabi rasuulaas garaa qabdee fakkaata. Ilmoo nabi rasuula. Waay. Ilmoo Fagaatuma ilmoo dhugaa taati yaadni nageessanii miti si jalaa nuti anis. Wallaahi.